Qorra. Waynuma qorra. Ah. Ashama, ashama, ashama. Waynuma qorra, waynuma qorra, waynuma qorra, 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 qorra. Waa'ee qorra biyya kanaa hin gaafatina. Akkamitti itti dhiisamee waa'ee qorra baranaan godhe kana. Akkana shaayiidhaas kunoo kanaan dhuyna shaayillee burcuqqoo dhiisnee jira. Gurguddaa kana itti nayna itti nayna takka qorra akka biyya Arabaa ka Saa'udii Arabiyaa kana keessa argeetu hin beeku dhugaa rabbi. Kabaranaa kana ganama kana mismaarri asiin na diree achiin na bahe laalaa tokkollee hin garre sababiin isaa harka kiyya kun na taljaa'e. Kunoo nutuu akkana qorra kanaaf jechuudha. Faaxee jala baqanna mee qorruma baranaa kana nu baasisiisa. Isinii qomoo keenya. Sagaleen kiyya ni dhaga'ama mee sagaleen kee ni dhaga'ama naan jedha. Sagaleen kee ni dhaga'ama naan jedha mee. Akkasi kaan isiniitu obboleeyyan keenya mee qorra kana isin jala baqannaa qorra baranaa kana isinii wajjin baasnaa bakka seennu hin qabnu isinuma qofa biyyaana keessaa qabnaa jennee bira dhayna shamarraa keenya jechuudha. Isaan garuu dubbachuu namatti hin dhiistan bakka namarra dawwaltanii akkaana waan kana isinitti himu hin feetan jechuudha namarra dawwaltanii kun keessaa nama baastanii natti hin dawwalinaa bakka. Xiqqishoo dhiisaa natti hin dawwalinaa sagaleen kiyya ni dhaga'ama waliigala sagaleen kee ni dhaga'ama naan jedhame. Sagaleen kiyya ni dhaga'ama. Shaayii kanaan dhuyna kunoo Itoophiyaa akkanaan dhuguun qaanyedha. Biyya biraa akkanaan dhuguun qaanye dhugaa rabbi. Kanaan fim naqaa jirra. Sababa qorra. Sagaleen kiyya ni dhagahamaayi. Sagaleen kiyya. Sagalee kiyya ni dhaga'ama naan jedhame. Afuuffaa kijibaa minaamin. Sagaleen kee ni dhaga'ama galatoomii. Abbaan eenaan jette sun sagaleen kee ni dhaga'ama naan jedhe ubee machaara ubee kiyya akkasitti haa hunno nuti jechuudha qorra kana keessa qorra bakka seenuu dhabnee baxxaaniyaa meeqa bitannee jala seennee akka hantuutaa rafne jechuu halkan kana sababa kanaan gaafa nuti isaan kun qomoo keenya jennee bira dhaynu jaartii keenya habiiftii teenya jaalallee teenya jennee yoonii fi bira dhaynu akka nurraa xiqqaan kun wooma takka mee maaliif xiqqoo irratti hin dhiisin bar namni yoo murillee wooma xiqqoodha mura mee maal si fayyada hunda irraa fuudhuun jechuudha. Huddutti irraa fuudhuun mee maal si fayyada mee maal itti harkatta gurgurachuun deemtu nyaachuudhaan deemtu garaa keetitti osoo magaalaa geessitee gurgurachuu deemte wooma guddaadha murattee gabaa geessitee gurguratte jechuudha waan si fayyada waan gatii guddaa siif dhalaa jechuudha. Namni wooma xiqqoo yoo murillee irraa mura bar yaa jiran. Mee akkamitti kajalaa sanii wajjin kajalaa guddaa sanii wajjin mee akkamitti micciyoon tun killee lukkuu seete xayyib na dhiba baran killee lukkuu si fakkaate mee wanni kun qabeenyi nuti addunyaa kanarra qabnu waan kana bara qabeenyi nuti guddaan qabnu biyya kanarra bara waan kana bara waan kanaaf araba jala dalagaa jirra bara waan kanaaf saree taanee jechuudha shinti beetii arabaatii fi maxbakaa fi hoolota arabaa jala bara halkan bulla qorra kana waan inni kun silaa jiraatu baate barandaadhaan ni tatteenya maafii mushkila. Mushkilaa tokkollee hin qabu bakka barbaanne ofirraa tatteenye usnee caatii farshoo keenya ofirraa dhugna maal eenyuuf dalayna wanni kun bara akka ilmoo keenyaati bara akkasi kunuunsina barnuti maaliif boru ittiin waa meeqa argine ittiin jaartii fuune ittiin zanaafataa jenne ittiin gamoo meeqa jaarranne keessa tatteenye inni hawwine jechuun biyyoota faranjii biyyoota arabaa kana keessa saree hanqannee araba jala jechuudha ammaa shinti beetee arabaa keessa bulla halkan jechuudha innaa waan kanaa jenneeti malee silaa wanni kun jiraachuu baatte Itoophiyaadhaa maaltu deema hin deemnu jechuudha. Jibuutii teenyee qurxummii bishaan keessaa fuune nyaannee zanaafataa baloo jenna jechuudha babbareedduu harka qabanne. Waan kanaaf jennee biyyoota arabaa kana keessa yaa shamarran isin bara kutamtoota shamarran keenya kun nama dhageessanii gaafa wanni kun nuuf jabaadha wanni kun nuuf lubbuudha wanni kun nuuf addaa gaafa isin hin jennu ittiin taphattan. Maal gochuudhaaf ittiin taphattu waan ittiin taphattu dhabde obboleettii tiyya. Ka magaalaarraa jechuudha ka faranjii san bittee ittiin hin taphattu murtee jechuudha albeedhaan. Maali shunkurtaa mana madaamseete moo kiyaara jechuudha. Maali kaarota mana madaamseete. Kan murtee ittiin taphattu. Wanni kun qaama namaati bara. Wahii. Shunkurtaa mana madaamsitti hin fakkaatin yookaan jazara mana madaamsitti hin fakkaatin kan bakka meeqatti akka madaamiin baantu bakka shanii jaatti adda dhooyte jechuudha ittiin taphattu jechuudha. Ibiddarra kaa'uu fi deemtaa tayyib. Nyaata bilcheessuu fi deemtaa kan meeshaa hedduu san irraa murtu. Namni waa xiqqoo irraa mura. Yoo murellee jechuudha. Moo nyaata ruuza keessa lukkuun hedduu tana wanni san irraa murtuuf maali? Ee balaan bu'ee balaan bu'ee balaan bu'ee bannaa taachuu bannaa taachuu bannaa taachuu mucaan namaan nafne. Mishteefaa Malik Abdallaa jechuudha. Mishteefaa Malik Abdallaa dhaqaadhaa laala achi jira jechuudha. Mucaan namaa Mishteefaa Malik Abdallaa jira. Eda achiraan dawwalanii hunda irraa murtee faaxeen argeedha. Gurbaa warra Arsiiti beektaa? Dhalataa sharika. Yaa Arsoot kiyya. Maal warra si baase? Gurbaa warra Arsiiti jedhanii intaloon faaxee Harargeeti. Akkasii irraa murte jechuudha. Walumaa galaayu dhagaye amma dhiira kiyya. Yaa dhiira kiyya na dhageessa. Yaa dhiira kiyya. Dhiira kiyya gadheerra faa hin jirtu. Sa'a 24 albee siqqarataa jirti. Wanni kaayirootti hiine manfaa keessaan nu baatee jirti. Waan kana amma nuti takkaa manfaa dhugaa rabbiitti manfaan akkana taati jennee hin neene bakka. Manfaa shurxaa seena malee albee seena hin neene jechuudha. Gadheen har'aan tana jala deebitee irraa murti maal abbaa keetii bate. Dhagaye dhiira kiyya sittiin. Mee maal keetiif surree baafattee dura ciiste baraan kanaan naa ajaa'iba. Namuu ijaajaa ni buuna. Surree jajjabaa bitatte maaliif uffata baafattee rafta xayyib? Hojii kee erga geeffattee surree kee kaawwattee raftu. Uffata shanii ja'a wal gubbaadhaan kaattee raftu yeroo akka ammaati kana keessatti. An takkaa erga kaayiroo murame jechuudha. Manfaa dhaqee jechuudha. Mana shamarran hin jirre yoo rafellee jechuudha. Surree 5 6 7 uffadheen ofirratti hidhee rafa. Maaliif yoo dhufanii sirraa baasnaa surree ja'anii harakaata godhanii ittiin riibaa dammayita jechuudha. Ittiin riibaa dammayitee qabda ofirraa. Ofirraa deebista. Maal gochuudhaaf surree baafattee jala ciista? An barkana kan na ajaa'ibu bara. Osoo jaartii ta'e taatee hoo wanni surree baafattee jala ciistu maali? Yeroo akkana ammaatti tana ni beektan. Surree hin baasin jechuudha dhiira kiyya na dhageessaa. Maaliif hin fuune? Maaliif har'aan tana harka qabdee hin fidan? Erga hojii kee geeffatte surree jajjabaa bitadhu butaantii gurguddaa jechuudha. Jajjabaa isaa paantii 15 wal gubbaadhaan kaadhuuti haadaan ofirratti hidhii rafi. Maaliif seeta? Paantiin kun maaliif si fayyada? Gaafa isheen dhuftee albee fudhattee sirraa hin muraminaan min jettee harakaata gootee surree kee harkiste osoo isheen sirraa baasuuf jirtu ittiin riibaa dammayta. Ofirraa qabde jechuudha. Ofirraa harakaata goota. Siigalee qabuudhaaf ofirraa yaalii goota yaalii meeqa goota. Achi booda san keessatti yookaan fiigita. Yoo si dirte isaa si dirtu bakka biraa immoo rakkoon qabu jechuudha. Haa diddirtu bakkuma san hin tuqin. Bakka sana ofirraa ittisuudhaaf harakaataa nan siime kana yoo fayyadamte malee waqsin billaahi jalaan baatu. Warabba alkaaba jalaan baatu. Faaxee jalaa hin baatu. Kana amani fudhadhu jechuudha. Qorra kanaan mucaan kun si dura taa'ee sitti haasa'u jira. Warabba jalaan baatu. Yoo surree 15 of gubbaa wal gubbaan kaachuu baatte faaxeen siif nyaannaan halkan takkatti addunyaa tanarraa si godaansiste. Si salphiste si salphiste. Mee waan tokko haa isinitti himu. Odoo waan kana nuti qabaachuu baanne wallaahi shamarran sirriitti dawwaltu hin jirtu. Shamarran yoo ati itti dawwalte buluksi gooti. Gurbaan sun bara meeshaa hin qabu jennaan buluksi godhan jechuudha. Warri dhiiraatu buluksi godhe shamarraa qofa miti. Eenyu si barbaade duuba? Nama waan takka hin qabne. Mee eenyu si barbaade? Eenyu abbaa keetii si barbaada? Yoo warra kee haadha kee yoo ta'e malee mee? Barkana kan nama gubee jechuudha. Yoo haadha tee ta si deesse taate malee yoo waan kana hin qabaanne kanaani mee eenyu si fedhe eenyu sitti heerume heerumuu dhiise eenyu mana si ol naqee bishaan tokko siif kenna. Namni bishaan hanqanaa sitti ol kennu hin jiru. Namni bishaan si qabu hin jiru. Yoo karaa irratti leemuziin si dha'e jechuudha. Namni bakka sanii dhaqee si fuudhu hin jiru. Bar meeshaan qabu jaan haa ajjeessu dhiisa. Kanaaf boodaan dhufa. Gargaaraa yoo jaan jechuudha. Bar gurbaan sun meeshaan qabu yoo jaan namni karaa irra si dhiisa jechuudha. Maaliif meeshaan kun nuuf warqiidha? Wanni akkana jechuudha. Bakkaan laallannee halkan kana. Si jammar osumaa dhalaan jiraatu baattee hoo meeshaa alkaamee akkamiin rafaamamaa? Barkanaa kan na gubadhu. Osumaa shamarran takka si bira jiraatu baattee waa maamma kiyya. Higaa habiibi mee dhageessa maammadoo kiyya. Osumaa ennaa shamarran tokkolleen si bira jiraatu baattee mana keessa yoo kophaa kee jiraattee akkamumattuu jechuudha. Ati surree hiikkattee rafta. Wanni kun yoo cabee akkana akka doktor naaf yaada kan baanu sani jechuudha. Ni caba irra jechuudha dhufa. Namni alaa ol seenu waan kana hin argu jechuudha. Layyiidha karaarra ta'e si haada. Wanni kun jechuudha. Irra jechuudha dhufa jechuudha waan kana. Akka hin taane keessa galuudhaa dhufa. Nama meeqa? Muruu qofaa miti wanni kun beektaa kan ittiin badu. Faaxee waan bareedduu lafa taatan yoo agarte ittiin taphattii maali wanni akka bareedaa ni muramtii jettee bara faaxeedhaaf ijoolleen tun bara takka bara. Sammuun daa'ima xiqqishaatii fi sammuun faaxee the same akka faranjiin baatu. Faranjiin amma the same jechuudha. Sammuun faaxeen itti yaaddu, sammuun daa'imni xixiqqaan itti yaaddu the same tokko jechuudha. Tokko yoo faaxeen karaa irratti agarte maali wanni akkana, wanni akkana dheerata, wanni akkana gabaabdu, wanni akka bareeda. Yoo barbaadde afaan kaatti jechuudha waan lafa ta'a. Rabbi afaan kaatti faaxee moo faaxeen beeyna bara. Yoo barbaadde lafaa fuutee afaan kaatti. Yoo barbaadde albee fuutee jechuudha itti riidee ilaalte jechuudha. Akka muramuuf akka muramu. Kanaafuu wanni akkanaa hin fakkaatu maka akka abbaa faaxoo kana faadhaa jira jechuudha biyya tana keessa. Gurbaan keessan ijaan abbaa faaxoo gurbaa warra Arsiitti ijaan dhalataa sharikaa dhalataa sharikaatti ijaan beektaa. Deemi hospitaala Malik Abdallaatii fuudhi jechuudha goggogaa hospitaala jechuudha. Waggaa meeqa isinitti himne isin dadhabne dhiisaadhaa fuudha maaltu fidee biyya kana keessatti. Kalaas fuudha dhiisne waggaa 2 waggaa 3 dhiisne jechuudha achi dura fuudha. Maaliif hin fayyadu fuuni biyya kana keessaa dhugaadha walitti himne hin fayyadu. Amma sababa fuudhaa inuu wanna kana dhabuu jechuun maal jechuudha? Warruma biyyaa sanuu nu barsiisu jirti faaxeen gaafa galle tam fuunaa'u minaa hin haxab. Gaafa galle tam fuunaa'u dhalaan biyyaatiin waan kana barannaan jechuudha booda mushkila addaatu nu dura ta'a. Rabbi mushkila addaa nu dura ta'a. Bari isiniis dhagaye faaxee. Faaxeen Suudi Arabiyaa irraa galte. Faaxeen Kaayiroo irraa galte. Meeshaadha namarraa murtii dhageenyaan qeerroon biyyaa dhaabbattanii haftan. Warra keessaniif hoolaa tiksitan jechuudha galtanii. Yookaan soogidda'ummaa keessanii gurgurtan biyya galtanii jechuudha. Bara faaxeen Kaayiroo irraa galte achitti meeshaan namaa ni murama. Bara Suudi Arabiyaa keessatti faaxeen meeshaa namaa cirti yoo dhaga'an mee eenyu mee eenyu mee ka qoma dhaatee si fuudhu. Mee eenyu kan of amanee isheen tun jaartii tiyya jee hirriiba nagaa si wajjin rafu. Eenyu kan si boraafatee harka ofiirra si kaayee qorra sitti obsu. Mee eenyu kan ummaan uffata baafatee si jala seenee si jala rafuu baran kana na ajaa'ibu. Mee ammaan tanaayyuu jechuudha eenyutu of amanee jechuudha. Dhugaa rabbiitti dhaan dhugaadhaan isinitti himu. Mee amma eenyutu of amanee jechuudha. Eenyutu an dhiira jee uffata baafatee faaxee jala seena munfuma kana keessatti. Kan isaa kana keessa uffata baafatee faaxee jala seenee rafu jechuudha. Sammuun isaa fayyaa hin qabu dhugaatti. Dhugaadhaan sin daan dhugaa rabbi. Deemi of wallaanee jechuudha. Hin baafatin uffannaa kan kee gaafa faaxeedhaa wajjin raftu. Surree bitadhu jinsii xixiqqishoodhaa miti. Surree jinsii gurguddaa bitadhuuti itti waxxariiti haadaan ofirratti mariiti firraa rafu. Hoo isheen qalattee dhufte osoo kana nan naannessitu ati hirribaa haata waan ta'eef. Kanaafuu faaxeen Suudi Arabiyaa keessa faaxeen biyya Masir Kaayiroo keessaa jechuudha. Haalli itti jirtan kun haala alatti isin hambisu. Waggaa meeqa isinitti hima? Haala warra keessan biratti isin hambisu dhaabbattanii hafuu teessan dhugaa rabbiitti dhaabbattanii jechuudha. Ammaan tanaa akkuma dhaabbattanii jirtan inuu booda kana caalaadha akkuma dhaabbattanitti hafuu teessan mana galtan. Faaxeen Suudii galte nama murti. Faaxeen Kaayiroo galte nama murteetti. Qeerroon biyyaa namni isin fuudhu hin jiru. Nutis warri biyya kana keessaa ammaan tana mee osoo takka tola dhuftee qonna fuudhi jette mee akkamittiin fuudhaayya. Saahibni kiyyaasin meeshaa dhabaa jira. An dhabuudhaaf hin fuudhaa hin fuudhu jechuudha. Akka dhaabbachuun naarreera akkana taa'u jechuudha. Akkanatti jechuudha laala. Kana maaliif hin bitadhe ilaali shaalaa ilaa. Shaayii keenya dhugnee waan qabnu afannee waan qabnu tiraasii keenya hammannee rafna malee isaa kanaan kunoo waan dubbattan nama dhoorgitan. Waan dubba ganama kana akkaan hirribaa ka'e waan dubbadhu wallaalee as fiigee achi fiigee bara gurbaan irraa murame mee as ergaa gaafaan jiruun viidiyoodhaan gaafa nan mul'isa uumaan qabu. Wanni takka irratti hin hafne jechuudha. Bara silaa jalaafaa dhiistee fi bareedaadha ture. Wama xiqqisha silaa irra dhiistee faranjiin amma akkas akkas gootee jechuudha ni suphan ni suphama jira. Amma kaayiroo keessa murame suphamee jira. Gurbaan nagaadhaan jaartii isaa wajjin rafu jira jiraatu jira jechuudha tan biraa fuudhee. Gurbaan nagaadhaan ka kaayiroo amma wajjin jiraatu jira. Maaliif ni suphame? Kan kaayiroo jalaa ol murame irratti irratti ol moonna godhame jechuudha irratti ol irratti ol deebi'e beektaa kan kaayiroo. Eessuun suphamee jira. Kaayiroo keessaa dawaa minaamin waan adda addaa itti godhaniiti suphanii fi gurbaa bareechanii xiqqaatullee jechuudha. Xiqqaatullee laalee xiqqaatullee foon jidduudhaan mummuranii walirratti suphanii walitti hodhanii fi lafa kaa'an. Mee kamanfaa kana mee kamanfaa kana mee maal jenna? Mee kanaanoo maal jenna kaa? Kan jalaan nafne kan gubbaan nafne hundi wal qixa murame. Kan manfaa kana waan jedhaniin tokkolleen isaatu hin jiru bakka nama suukanneessa dhugatti dhugan nama suukanneessa bannaa taachoo. Bannaa taachoo kan manfaa kana mee maatiin isaa yoo arge mee maal jedha? Warri nuuf dalagu jira jedha. Warri nuuf dalagu sanuu ni haa walirraa hin qaban jaambar bakkitti maas badi. Dhagaa isiniif hin hima. Ariyaa biyya Saa'udii baanan tanaa fi biyya Kaayiroo kan baanan kana keessatti immoo isin warri biyya biraa jirtan kun waa'ee keenya kana hin beektan beektan. Biyya kanaa fi biyya Kaayiroo keessatti harka 100 keessaa harka 100 keessaa jechuudha harka 3 warri wal fuudhee ni haadhaan mana walitti kireeffatee wajjin jiraatu. Harki 8 guutumaan guututti yoo ati bira dhaqxee bar jaartii kiyyaa siin jedha ni haa walirraa hin qaban. Ilmoon isaanii bishaan siifitti mana keessa ergatte ilmoo isaanii guutumaan guutuu jechuudha. Yoo badiin takka dhufte ishiinis asumaan baafatti. Amma ta'ee murte karaa dammaan kuttee jirti jaanii inni riyaa ammaan fa'aa kana jira. Eessa eenyutu eenyu dandee qaba? Biyya kun shurxaadha. Biyya kun kan mootummaati jechuudha. Akka Itoophiyaatti deemanii nama barbaaduun hin jiru. Asii waan barbaadde dalagte jechuudha. Ollaa kana dhayite. Namni si qabuu danda'u hin jiru jechuudha. Gibbii Arabaa takka namni akkana hulaa kana ol banee eenyu mana kana keessa jira jees ilaaluu hin danda'u. Asii waan feete murtee achi yoo nama ajjeestee gibbii tana keessa seente yoo wanni kun mootummaan koompitaraadhaan si barbaadee iddoo ati jirtu si qabe malee jechuudha. Yoo barbaadde zayitii namarra naqxe yoo barbaadde nama qalda mana kana ol seente namni si barbaadee si qabuu danda'u hin jiru jechuudha. Kan lubbuu dhabees ofuma isaatiif lubbuu dhabe kan muramees ofuma isaatiif murame jechuudha. Sababa kanaafuu of eeggannoo godhaadhaa maammaduun keenya hanqa yoom gadheen nu taphatte hanqa yoom gadheen nu qalte. Hanqa yoom gadheen isin qalte hanqa yoom gadheen isin irraa xiqqooyti. Maammadu ambar kana ajaa'ibu biyya Kaayiroo baanan sanii fi biyya Saudi Arabiyaa tana muziibaa maaltu itti bu'eedha bara. Shamarran Dubaayii keessaa nagee qabdi. Amma Dubaayii kana keessa yoo fudhanne Kiyaar Bashiiraadhaa fi Kiyaar jechuudha. Kiyaar Bashiirii fi Abbaa Giddiidhaatu Dubaayii keessa jira. Isaan lamaan kan dubarri Dubaayii hin beektan jeeti isaan lamaan kanaatu Dubaayii san keessa jira. Garuu shamarran Oromoo Dubaayii kana keessa hamma hin qabdu. Kuweet kana keessa dhiirri Oromootis, Beerut kana, Oomaan kana hunda keessa bakka hunda ilmi Oromoodhaan jiraata. Maaf rakkoon akka biyya kana keessaa hin jirre dabara. Ka Suudii kunfaan keessattuu adda kan namatti ta'u. Kan Suudii kunfaan adda jechuudha. Nama dhiba warra balkaaba kan Suudiitii fi kan Kaayiroo kun nama dhiba. Dhiirrinis dhiirri isaanii nama dhiba. Dhalaan isaanii wanni isaa 20 dhalaan Suudi Arabiyaa keessaa wanni isaa 24 waa'ee haasoftu jechuudha. Waa'ee dhiiraati, waa'ee maammadooti, akkamitti itti heerumna, akkamittiin jalaa ba'a, akkamittiin baqadhaa, eessattiin baqadhaa gaafaan jalaa ba'e, akkamittiin nikaa ofirraa eegsisa, akkamittiin biraa maal ta'a, maammadoolleen akkamittiin fuudhaa, akkamittiin intala sana jaadaa buusaa, akkamittiin janaajjana. Haasofni isaanii guutuun kan daran kana keessaa maali? Achi ba'amee kana keessaa dalagadha akka warri Dubaayii sanitti. Si jammar maammadoon tokko bar dubara 10 gaadha bar dubara 10 miti 15 dubara 15 gaadha maammadoon tokko. Maaltu hinaaffaa fide? Maaltu hinaaffaa fide? Dhiirri keenya qabamee dhume. Warri jaartii hin qabne warri jaarsi isaanii maneedhaa keessa jiru isin bira du'aa duuba dhiirri tokkittiin jechuudha. Faaxeen Suudi Arabiyaa keessaa dhagaye. Faaxeen Suudi Arabiyaa keessaa jaarsa keettiin hinaafin ta jaarsa qabdu. Naala buk jaarsa kana warri isaanii si qofaaf hin dhalle. Siif galee faaxee ollaa keetii fi dabarsii kan halkan halkan. Meeshaa isaa muruudhaan maaltu si ga'e dabarse haa deemu jechuudha. Maammadoon tokko faaxee 10 gaadha. Maaliif warri akka keessatti hafe kun nagaadhaan dalagatanii of jijjiiranii warra isaaniillee gargaaran. Ni beektan dhalaan biyya Arabaa tuni yoo waan sanii hin arganne dalagachuu hin dandeessu. Nu harkaa ala baate jechuudha. Bangaalota bira dheetti. Maqaa dheessin xiqqeessiti. Siif galee ati shamarraa Oromooti waan ta'eef maqaan waliin si bada waan ta'eef jaarsa kan kee irran taa'in qabde. Irran taa'in dabarse halkan halkanaa deemu ganda keessa. Eessa oolte eessa bulte hin jeeniin. Beekiif jechuudha gurbaan haa deddeemmatu ganda kana keessa. Ta itti tolte bira dhaqee haa bulu. Siif galee itti yaa'ii hin godhinii kana bara. Waan kana bara darbees gorsinee dadhabne faaxee Suudi Arabiyaa ta'e. Jaarsa kan kee itti hin hinaafinii. Ganda keessatti xiqqoo haa deddeemmatu. Bakka adda addaa haa dhaquu. Maaliif dhiirri tokko faaxee 5, 6, 7 yoo hin jiraachisne akkuma abbaa isaanii ta'an duuba isaanoo. Isaanoo bara lubbuudha qaban akkuma keetiin naala buku dhagee faaxee Suudi Arabiyaa. Isaanis lubbuudha qaban warri ala kanaa dalagatu jiru hedduun kun dubri keenya babbareedaan akkanatti dibatee maaltee karaarra yaa'utu kuni lubbuudha qaban. Dhiirri Suudi Arabiyaa keessaa qabame maneedhaa keessa jira. Eenyu qaban? Akka ala bahuuf akka ala bahan feetaa jiru? Laa dabarsee kan jaarsa kan kee. Jaarsa kan kee nukummaan isaa asirra jiraatu. Uffannummaan isaa mana kan kee haa jiraatu malee bakka fedhe yoo dhaqee bulee bakka fedhe yoo dhaqee ati si jammara ati mana Arabaa keessa dalagda isaa 24. Jaarsa keetiin waluun gartu maaliif ittiin hafta? Minaa hinattu maaliif ittiin hafta? Gurbaan haa deddeemmatu. Haa deddeemee warra jaarsi biraa qabamee fi warra akkasumaan tattaa'u jiru kana haa daddaqee jechuudha. Waan akka shaayii waan akka bunaa fa'aa bibbituufi jira jechuudha. Waan akka biddeenaa fa'aa alaarraa bahee jechuudha. Fuudhee suuqa fa'aa geessee uummata kana yoo inni hin binne eenyutu bitaafa? Jaarsi bira hin jiru. Ammaan dhalaa meeqaafiin soogidda bita. Monfaa tana gizeedhaan dhaqe. Dhalaa meeqaafiin biddeena warra Amaaraa dhaqee bitaaf. Dhalaan Oromoo silaa biddeena biyya kana keessa godhatu hin beektu. Harki isaanii jallaan. Biddeena godhachuu hin beekan amma dhalaan biyya kana keessaa warra Amaaraa irraa bitata. Dhalaa Amaaraa irraa bitnaaf jechuudha. Mana dhalaa Amaaraa san ukkatti dhaqan hin beektu. Shurxaadhaan qaba. Ammaan jechuudha. Shamarraa 50 ol ni ga'a. Tan jaarsi mana hidhaa keessa taa'ee nadhaammate. Abdii akkana jaartii kiyyaa waa naa geessi, waan adda addaa naa geessi. Akkasuma dhiirri biyya kana keessatti hafeese nama baay'eedhaatu itti dhaammatee jira. Amma guyyaarraa na yaaman. Kottuu biddeena nu wallaqi. Kottuu biskuta nuu fidi. Indoomii dhafeena. Foon feena. Lukkuu dhafeena. Gaafa naan jedhan dhaqeetiin bitee ulaarra dhaabbadhee ol kenneefii biraa deebi'e jechuudha. Jaarsi keetis akkasuma. Haa geessuuf waan isaan ajajatan. Sii galee? Itti hin hinaafin bakka. Itti hin hinaafin, hinaafuun hin barbaachisu jechuudha. Hinaafuun hin barbaachisu kana keessatti. Amma meeshaan hidha murame sababa hinaaffaati. Maaliif biddeena namaaf ol kennaa? Maaliif nama bira dhaqaadha? Maaliif intala jaarsi isheetu jibbee biraa qabame maaliif akkas ta'a? Siif galee? Kanaaf sababa kanaaf kan meeshaan namaa muramee lafa tattaa'u jiru. Abeet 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 abeet. Hiikaa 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 ta'e isin dala jirtu hiikaa bakka. Jimbiloo isaadhaa tattaadha laalammaan. Wanni fuudha biyya kana keessa wanni hin fuuneef maaliif ni beektani? Biyya kana keessa wanni hin fuuneef waggaa meeqa? Zanaa akkanumatti hin firaafataa jechuudha. Jireenya addaatiin jiraadha kophaa kiyyatti. Jireenya addaa jireenya namuu hin jiraanne hin jiraadha. Kophaa kiyya kanatti. Mirqaaniin gammadee maal ta'e akkaan barbaadetti asiin seeneetiin suudii tana monfaa kana jechuudha. Asiin seeneetiin achiin keessaa ba'a. Achiin seeneetiin achiin keessaa ba'a. Tana yaamte biraan dhaqa. Bakka hundaanumaa deema. Tan biddeena naa fideette niin geessaaf. Tan asiira alaa naa fideette anaa geessaaf jechuudha. Maaliif firidoomiidhaan qaba? Namni na dararu hin qabu. Maaliif achi dhayitee? Maaliif achi dhayitee? Tanaan jettu hin jirtu jechuudha. Hin jirtu. Yoo barbaade asiin bulu. Yoo barbaade manaa baluutiin bulu. Yoo barbaade karaa kana gubbaadhaan bulu. Shurxaadhaas ni hin baqadhu. Gaafa shurxaan jiru ijaazaaf ittiin bu'u. Amma erga ji'a 8 ijaazaaf ittiin buune jechuudha. Mana arabaa keessaan jira. Maaliif shurxaan na qabee? Na qabeen na dabarsa. Siif galee akkana karoora itti baafattee jireenya mataa keetii yoo uffatte bareedaadha ture. Amma warri ittiin jaartii qaban kuni shurxaan osuma haala kana jiraattes faaxeen gaafa kaafatte dhuftamoo hin dhufte ittiin. Dhugaadhaan isin hin jaa dhugaa rabbiitiin isinitti himaa jira. Faaxeen dhuftamoo hin dhufte ittiin ani ijaazaadhaan bu'u deema. Kan shurxaan ala kanaa laata akka nama kana akkana godhaa jiru. Kan shurxaan ala kanaa nama shakaa shakaa jiru kana jaarsa ishee itti dawwaltee ani ijaazaadhaan bu'u deemaa dhuftamoo hin dhuftu manan eege. Uffannaa siree minaamin nuumii ciitii manan eege ittiin bakka. Qabamnus biyya abbaa keenyaa qabamne akkanumatti amma daamiin naariitee jirte ittiin kijiba bara. Gurbaan asii keen manfaadha. Shurxaan walumaan isaan lachuullee dabarte jechuudha. Bakka barbaade haa ta'u. Bakka barbaade haa ta'u jaartiin isaa mana madaamaa keessaa gabbaana inni hojii isaa sanirraa sa'a 2 sa'a 3 illee ta'u xiqqoo deemee ni deebi'e jechuudha gara hojii isaa. Kun ammoo isaaf rakkoo guddaadha odoo beeka. Karaarra deddeemaa ooluun hojii isaaf rakkoo guddaadha. Kanaafuu ofitti hin fuudhiniin sin jaa Maammadoon Suudi Arabiyaa keessaa yoo sagalee kiyya kana dhageesse yoo jecha mucaa kanaa jechuudha. Jeneraal Abdiidha beekta. Mucaan kun biyya kana keessatti warreettan hin beekne haa baratan. Yoo mucaa shodhee kana sagalee isaa dhageesse ofitti hin fuudhini bakka. Hin fuudhin. Karaarra deddeemadhu waan rabbi sii kanne nyaadhu. Tan dhabde itti dhiisi. Hojiin baay'ee dalagadhu murtaa ta'e dalagadhu waan dalagatte biyya gad argadhu waan takka hin godhadhu lafaan bitadhu maal si jammara maallaqni dhalaatis bu'aan qabu. Warabba kaaba bu'aan qabu maallaqni dhala. Qasam billaa maallaqni dhalaa bu'aan qabu. Hanquma maallaqa dhalaa irraa fuutu takka rizqiin inumaa gaduma deemta. Maallaqni dhalaa keessattuu maallaqni faaxee Suudi Arabiyaa odoo bu'aa qabaate ni beekna. Warabba kaaba maallaqni faaxee Suudi Arabiyaa bu'aa hin qabu. Halkan edaa yoonii fi 500,000 600,000 Itoophiyaa irraa fuute burganuma kiisni kee duwwaadha. Inumaa kee kanatti dalagattee kishaa qabdu hunda fuudhee deemaa maallaqni faaxee. Maaf akkasii anna dhibama. Kanatti dalagattee haqa kan kee kanatti summuun kishaa qabdu kana ni beekta. Gaafa maallaqni dhalaa si seene kunillee burganuma si harkaa ba'ee jira. Kunoo jechuudha waan kana dhugaadhaaf dhara godhachuudhaaf dhiira kiyya. Mee maallaqa dhalaaf itti hin naqina. Mee maallaqa dhalaa kana ofumatti hin naqina. Mana keessa bultan san keessallee hin naqinaa jechuudha. Maallaqa shamarraa irraa yoo fudhattan. Bakka biraa kaa'a malee. Ofitti hin naqinaa. Maallaqni isin hurkaan keessa ni barakadha jee waan tokko isiniif godhuu danda'a. Weerree isiniif ooluu danda'a jechuudha. Keeriin qabu barakaan qabu maallaqni shamarraa irraa fuudhan sun. Argeetiin jiraate an dhugaadhaan isinitti hima argeetiin jira maallaqni shamarraa irraa fuudhan keeruma hin qabu halkan kana guutuu si iyyisiisaa bula akka waan lubbuu qabutti uu ka'ee fiigi ka'ee fiigi si godha gaafa maallaqni dhalaa si seena. Uuma haraamaa irratti hin bobbaatammaas maallaqa dhalaa irraa oofte. Warabbal kaabaan ofii kiyyaan hin arge maallaqa shamarraa irraa yoo fuute uuma haraamaa irratti hin bobbaata malee waan keerii nama ittiin hojjete takkaa hin garre biyya kana keessatti. Maallaqa dhalaa qarshii 100,000 meeqa namni nama dhalaa irraa fuudhe argeetiin jira. Garuu wooma si hin fayyadne, wooma warra kee hin fayyadne, wooma jireenya kee hin fayyadne irratti hin bobba'a. Maaliif akka ta'e annaaf hin galu jechuudha. Barakaa hin qabu, keerii hin qabu, wooma takka hin qabu jechuudha. Yoo haqa kan kee xiqqishoo takka fuutee jechuudha. Itoophiyaa gad argattee wayi hin godhatte wayi hin godha. Garuu maallaqa shamarraa yoo akkamirraa fuutee baankii Itoophiyaatiin kaadda jettee gad ergaa oolte numa faffaca. Kunoo waan kana waan kana jechuudha yoo ni sobdeettani mee gaafadha warra biyya kana keessatti dhuusee jaartii takkaasee fuudhee takkachi fuudhee ji'a takka keessatti maallaqa Itoophiyaa meeqaatu itti gala 400,000 faadhaatu itti gala jechuudha. Shamarraa 10 faa wal gubbaadhaan ni kaa godhatee bakka adda addaa kaa'e. Ka akkuu kana maallaqa gaduma ergatan garuu barakaa hin qabu. Inni ni sasii fuudhee isaa itti hin dhiisu jechuudha. Wayi maallaqa guddaa kanaa dhufa tanaan numa fuudha tanaan numa fuudha. Garuu haa fuudhu malee maalirra akka jiru of hin beeku gurbaan. Maal akka dalagaa jiru eessa akka jiru of hin beeku. Guma haraama irratti hin bobbaata qarshii warra shamarraa irraa fuute galgala farshoodhaan bitadheetta jimaadhaan bitadheetta ofirraa hin bashannanneetta kana keessa jechuudha keessa kuttee haraama keessa. Akkas hordoftoota keenya egaa oduun warraan tanaaf qabanne kun isa kana fakkaata dhiira kiyya rabbi isin haa eegu bineentiin isiniif rafaa hin jirtu albeen ammallee dhaqaramaa jirti. Ableen ammallee dhaqaramaa jirti iddoo adda addaati jechuudha. Albee kana jala rabbi isin haa baasu. Ablee kana jala an kanumaan du'aa isinii godhu. Rabbi ablee amma haati tana jala isin haa baasu. Qorraan nu jabaateettanii faaxee jala hin dhaqatina. Bakka jirtanii laal. Bakka jirtanii laal. Laal. Amma akkanumatti hin bulu halkanii kuntuunfadhee jechuudha. Kophaa kiyyaan bulu halkanii kuntuunfadhee. Qorraan nu ammaate jettanii faaxee bira hin dhaqatina. Jaartii jaalallee teessan biraas hin dhaqatina. Jaartii teessan biraas hin dhaqatina jechuudha. Yoo walitti aara qabaattan jaartii teessan baqadhaa yeroo qorraa tana. Yoo walitti aara hin qabaanne bira dhaqadhaa. Yookaan bira hin dhaqina tasuma. Halkan yoggaa raftan surree hiikkachuu hin qabdan isa lammataa. Surree keessan gib godhaadhaatti uffata 5, 6, 7, 8 wal gubbaadhaan kaadhaatti hirriba keessan firraa rafa. Isiniif galee ganama lafaa kaatanii uffannaa keessan ofirraa baastanii jechuudha bakka barbaaddan dhaquu dandeessan. Erga hojii teessan geeffattanii maaliif maaliif qullaa rafamaa qorra. Amma edda silaamu gurbaan uffannaa hedduu ofirraa qabaate hin muramu ta'u. Yeroon qorra waan ta'eef uffanni isin hin feesisu uffata baafatanii rafuun isin hin feesisu isin qorra waan ta'eef uffannaa keessanii faaxee isin bira jirtu faaxee yoo mana tokko keessa jiraatte uffannaa keessan ofirraa baastanii leeshuma raftanii hin rafinaa jechuudha. Akka barbaade haa ta'u uffannaa keessan deeffadhaati rafa. Akkasiin isin hin daakanuma kan inni isin gorsu faaxeen Saudi Arabiyaa keessatti. Faaxeen Saudi Arabiyaa keessatti. Please miskiina eeggadhaa miskiina eeggadhaa yoo waan murtan dhabdan yoo waan murtan qabdan dhabdan jechuudha qabaadhaatti gurra kana faalaan akkasirraa mummuraa jechuudha Maammadoo. Maammadoo bakki guran kanneen akka gurraa kana faa quba harkaa kana faa ablee itti rigaa jechuudha. Bakka kaan irraa muraa rakkisaa hin qabu. Anaafis ni fayyada. Bakka biraa keessatti hudduu isaa tana faa duuba jechuudha. Maammadoon suutii kun beektaa ruuza nyaataa hudduu tanaan ni qaba gurguddoodha qaba. Anuma qofa malee mukkeen hudduu tana faa qabaadhaatti akkas coraa isaa kana jechuudha. Akka nama foon gaalaa muruutti hudduu isaa tana faa shakka godhaadhaatti keessaa fudhaa hudduu isaa tana faa maaliif nyaachuullee ni taate jechuudha. Tuwaa wayyaadha. Hoggaa distii keessa kaanillee distii ni guutti waan ta'eef. Amma sunii fi hoggaa wanti raftee jirtu hanga takka jechuudha. Hanga takka tanammoo murtanii dhiistanii maal isin fayyada? Nyaachuullee hin geessu, darbuullee hin geessu. Sana yoo adurreedhaaf darbanillee adurreen tana nyaattee jechuudha. Amma beelofti. Hin quftu jechuudha. Waan hanqas gaa takka otoo kajalaatti wajjin immoo oduu murtee adurree keessa keessa rabbi adurree garaan ga'u. Wanti yeroo qorraa kana hin jiru yoo hin jiru yeroo qorraa kana. Wanna hin jirre maqaa ofitti hin fuudhinaa jechuudha. Wanna hin jirre jala deddeemtanii murtanii maaliif maqaan isin bada? Kunoo akkana namni isin arrabsa. YouTube kanaan, TikTokiin, Facebookaan namni isin arrabsa. Waan hin jirre murtanii maqaan maa isin bada? Hudduu fa'aa irraa muraa qaba. Hudduu kukkurfoo san albeedhaan irraa muraa jechuudha. Maaliif hudduu tana adurree dura kaanuu adurreen nyaattee quuftee irraa feetu alhamdulillah jettee adurree hudduu dhiiraa jechaa nyaattu alhamdulillah quufeetu hin jireetti. Wanna hin jirre san jechuudha. Wanna hin jirre hanqasee jiran jechuudha. Murtanii adurreen geessu harka isiniif hin guuttu maal isin fayyada san murtanii maqaa ofi baasa. Maqaadhaatu isin bada. Fitti murinaa san kana booda jechuudha. Naatu isin hin jee murtan bakkuma wayyaa muraa jechuudha. Qasam billaa murtan gurra faarraa muraa. Yoo waa wayyaa qabaate yoo madda addaa funyaan kana faarraa muraadhaati ala gad darbaa jechuudha. Adurree faa dura kaa maaliif adurreen sunillee isin eebbisti waan ta'eef nyaattellee quuftee adurreen baarakallaahu fiihu jetti. Abaarakallaahu akkami haaramni hoggaa waa nyaatee quufe akkam ta'a abaarakallaahuuf jette adurreen jechuudha. Gaafa nyaattee quuftu. Saniifuu hooma wayyaa irraa muraa malee bakka hin jirre deddeemtanii maqaa of balleessitanii namni isin baqatee namni isin arrabsee maal maqaa akkasii san jechuudha. Hin fayyadu jechuudha. Saniifuu hin murinaadhaa bakka ninga ningaa jedhan nugee jira dhugaa dhugatti nugee jira hin murinaadhaa waan keenya. Bakka murtan hin qaban bakka murtan bakka isinirraa muran silaa hin qaban silaa nuti isinirraa mura. Faatee gurrarra qabaadhaa gurrarraa mura. Gurrarraa muranii rifeensa irra gad deebistee dhooyisitti. Bar bakki hin dhooyisu hin taane bakka kana malee hin jirtu. Rabbumaa isin salphise amma tadhiiraa. Tadhiiraa tun sattarataa oolanii akka namni hin garre godhaa oolanii si jechuudha. Gaafa murtiin gee numa argite jechuudha. Qalbiin keetuu gammaddee namni waan kanarraa muran nama wajjin naasa'u akkas bileessu wal eeggadhaadha wal eeggadhaadha walirraa hin murinaadha kana booda singaa akkas guyyaa gaarii naa qabaadhaadha wal agarra yoo gaafii qabaattan koomantii naaf kaayaa. Gaafii yoo qabaattan. Wayyoo wayyoo qorra. Gaafii yoo qabaattan mee koomantii naaf kaayaa. Hin baa keessan. Ammallee muramee jira. Ayyaa muramee jira. Hin garreetu. Hedduudhaan murame. Koomantii naaf kaayaa yoo gaafii qabaattan gaafii keessan laaluu. Qasaman billaahi takka qorra akkana argee hin beeku. Robbal kaaba qorri akkanaa takka hin jiru laa. Haree osoo hin dalagu jiru laal mismaarri as na seenee harka kiyya achi na ba'e jechuudha. Taljii taljii harka kiyya na taljaa'ee ganama bishaan harka kiyya wayiitti hin jiru. Takka qorra akkana argee hin beeku. Amma immoo kan eenyutu murame kan eenyutu murame kan dhiira Oromootu murame. Kan eenyuun murame jettee nama gaafachuun duratti hin beektu kan murame dhalaa Oromoo maleedha jirti ta'an akkasii muruu beektu. Takkaan dhageenya biyya biraa keessa saba biraa biratti takkaa dhageenya erginee hin beeknu. Waatu murame gaafa isiniin jaan alaa xuul Oromoo ta'uu isaa hubadha. Meeshaan murame gaafa jedhanii Oromuma fudhaa fudhaa jettu isinitti himuu hin barbaachisin. Isinitti himuu hanqa namni bara akkana ilmaan Oromoo wal qalee isiniin jaane eeggachuu isinirraa hin barbaachisu. Waatu murame meeshaan dhiyaaffate kaaba isiniin jaan dhalaan Oromoo akka murte beeka. Biyya tamitti qorra kanaan nadhoo. Kee fayyaadhaa kiyya alhamdulillah kiyya fayyaadha qabaadhii isaarra. Ol kee deema kiyya fayyaa qabaachuu keessa. Garuu ni rifate ganama kana gadda obboleessi isaa taa'u jira malee. Gadda taa'u jira ganama kana. Barbaannee dhabne ganama kana akka dhageenyeen gaddan wajjin taa'u jira. Naguma qabdaa ijoolleen dubbisee ganama dadhabee. Baay'ee rifate baay'ee rifate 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 har'a. Bakka itti murame goota eessatti dhiira suujiitti moo'e. Dhiira suujii murame. Muraa gaafa ta'an dhiira Suudiitii fi dhiira Kaayiroo malee bakka biraa hin yaadinaa jechuudha. Biyya lamaan kana biyya waatti muruudhaan tokkoffaa. Zubeedaa Wallaggaa badiin keenya miti badiin keenya. Zubeedaa Wallaggaa tun numa jirti. Zubeedaa too yoom murta? Allah! Nama muramee jira. Eeyyee nama murameetu jira. Maali ati amma hirribaa kaate moo hin dhageenye? Amma ganama kanaa nuti gadda taa'u jira. Taaziyaa meeshaa dhiiraa taa'u jira. Hin dhageenye moo ati amma hirribaa kaate? Innaan illaahi innaan illaahi wa innaan ilaahi raaji'uun. Faaxeen baddee jirti. Faaxeen baddee jirti haadha firaa. Warri kana dura heerumtanii bultii keessan jaarrattanii jirtan bultii keessan harka lamaan qabadhaate irra taa'aa jechuudha. Kana booda dhiirri inuu maal dhaabee miti dhiirri kana booda dhiirri fuula dhaabee jira dhugatti. Duraanuu bakka miskiina nuti manaa ijaarrannee hin dandeenyu waan tokko hin dandeenyu akkanatti taa'uudhaa turre nuuf jiraawe inuu lukkuun aadaa kutteennaan ofittuu gabaabsitee jette Oromoon. Ofumatti gabaabsitan gaafa meeshaa dhiiraa jala yaatanii waan dhiiraa akkana qaltan jechuudha. Namni isin fuudhu hin jiru dhugaadhaan isin hin ja'a warra balkaaba. Ofumatti gabaabsitan jechuudha keessattuu shamarran biyya alaa kun. Ofuma gabaabsitan namni jaadaallee isin bira dhufu hin jiru. Maaliif namni isin sodaata? Hulaa isin keessa jirtan duraanuu namni akkanatti bahu hin jiru jechuudha. Karaa isin deemtanirra namni deemu hin jiru. Maaliif dhiirri isin sodaata? Dhiirri isin sodaata. Akkam taana duuba? Hin sodaanna ammaan dubara takka wajjin buluun hin sodaadha. Bakka dubarri jiru dhaquun hin sodaadha jechuudha. Yeroo baay'eedhaan bara dheeraadhaan feesbuukii irraa waa arrabsaa bee silaa inuu ana kan irraa muramuu qabu ture. Amma kana booda argeetiin jira. Fitti hin dhaqu bakka shamarran jirtu. Ofumatti hin dhayne bakka shamarran jirtu. Maal naa gooti? Maal naa gooti? Erga na kasaaruu malee. Godaannisa jiru kiyyarra natti hambisuu irra usee akkana akkana ta'uudhaan naarra jira jechuudha. Kun tuuffadhe kan murame kolfuu irra naa jira bakka. Hin dhaqu maaltu naan ga'e? Hin sodaadhare. Shamarran nama murte kunoo gadheeni. Gadheen ofiif humna hin qabdu jechuudha. Garuu bakka ati ciistu si taphatti lafa si qabdee si qaqqaalte. Kanaafuu dhiira keenya akka isin baqatu ifumaaf gootan jechuudha. Yaa baatee! Akkasi jechuudha walumaa gala baqadhaadha faatee bakka agartanitti. Yoo ijaazaa buufattanis faatee ijaazaa teessan erga geeffattan booda cinaa irra finaadha fuudhaa warra warra ollaa keessaa faatee ijaazaa isinii buute fuudhaadha. Qee warra ollaa keessaa achitti filaatti kophaa keessan rafaamanicha keessa. Malee amantanii lubbuudha waliin jenne jettanii bira raftanii jechuudha. Isinitti hin taphatin gadee. Waan shaantaa kaawwattee mana madaamii dhaquuf seete. Wanni karaa si harka tortoraa barbaade. Isheen yaada isheetti irraa quufnaan jechuudha. Halkan zanaa fataa jettee irraa quufnaan barus tabiraa akka itti akkana zanaa fataa hin jenne. Arraan tana irraa mureetiin mana madaamii geeffadheette irraa murtee jechuudha. Wanna keessa shaantaa ishee keessa kaa'achuudha. Yaada isheetti jechuudha. Bineensi guyyaa lamaa siin bulu mana madaam keessa akka bashootti ajaa'iba. Akka adurree duuteetti ajaa'iba madaamiin maal tokko ajaa'ittee gaafa shaantaa kee bante ammoo booda siif dubbii biraati. Mana madaam geeffachuudhaan murte gurbaarra. Hin fayyadu. Wayyoo. Madda agarra bara bara. Wayyoo qorra. Akkasitti of eeggadha. Nagaadhaan naa tura of eeggadha bakka jirtanitti. Guyyaa gaariidhaan isiniif hawwa. Waan irra geenyes kan isin biraan geenyu ta'a. Isinin jaaladha baay'ee takka. YouTube chaanaalii kiyyaas deemaadha. Subscribe naa godhaadha. Attiniin isinii fida. Waan irra geenye jechuudha. Oduu hoowitu babbareeddu attiniin fide isinii dhooba. Nagaadhaan naa olaadha hundi keessan. Waliin murinaadha rabbi hamtu isinirraa qabu. Ta'u.